Na akkam jirta dubaati? Nagahaan. Fayyee qabdaa? Dhugaadhaati. Jirta? Dhugaa mucaa eessuma kiyyaa tokko fakkaata guys. Gizee hedduu sittiin hima jeen irraanfadhe si galee. Sa isuma yoo taates maalitti eessa dalatte qoyati? Baale. Baale, Baale, yaa okay. Baale eessa? Baale Roobii. Roobii. Roobe. Ishaan akka ati hin dhageenyetti yoo beeksisa kiyya waa himuu barbaade akkamitti himuu danda'a? Mute godhi himi amma. Kan kee mute godhee moo? Guys, double tap godhaa akkasii isin bifatanii hin beeku naan jedhaa kaa double tap godhaatii injifadhaa. Maaliif jedhu? Si dhagaa hin jiru wallaahi, waan ajaa'ibaa. Ummu Seenaa gadhiisi, waan gadhiistu. Gadhiisi, Ummu Seenaa. Ummu Seenaa, waa gadhiisu qabda. Haya, adabbiin meeqan? 2000 naa ta'u ishee. 2000. 2000 nu kun 2000n hin taphannu beekte, 8000, 7000 fa'aa yaa'u. I know, nin beeka, garuu akkanumatti ni jiraame, amma waliin dhufne miti, amma waliin taphatu jira, akkas haa ta'u. Ayyee, 2000. Okay. Ilillii afur kennaa kaa. Ilillii afur kennaa. Kabajamaan hin beeka. Maal taatee akkuma leeydamtaa oluma akkas akkas jette, nagaa? Nagaa, xiqqoo si matan na dhukkubiti. Mataa si dhukkubee? Garaa keessallee na mura. Eessa jirta? Itoophiyaa jirtami? Adaamaa jira. Namni Itoophiyaa jiru yoom fayyaa qabaatee beekte? Nutu eega biyya sanii baanee xiqqoo fayyaa harkanne. Hayyee, biyyumaan san qaba, abshir. Biyya bar biyyarraa Gaara 2000 godhii, 2000 godhi. Museenaa, maal taate hin adamaani? Biyyarraa hawwata biyyaa boollee akkanuma na dhukkuba. Garaa keessa. Garaa keessa dhukkuba. Mataallee na bowwaa. Waan sirra guddaa rarraatee garaa keessa dhiitan isa? Amala akkasii hin qabu. Maal taate diree qilshoo? Kennaa mucaan kun mucumaa hoo kiyyaa fakkaata. Wal qoranna ishii qo'i. Guys, timing. Amma bakka warri timing eegartan bakka hanga. Onnachiin. Warri timing eegartan hin gaa bakka. Qarcaaran eeginaa. Barfeeran qabeenyaan uummanni Ummu Seenaa manatsarii takka kan itti asii fiide. Yaa Ummu Seenaa, qonqaannaan uummataati. Maaltu waan akkanaa si barsiise anchi? Bismillahirrahmanirrahim. Akkuma buna mana keessatti jabanaan fuutee shanurra ganna itti san gadi naqxu waan qabdu akkas godhuu qabdaa bar. Hai Ummu Seenaa. Anchi maashaa. 2000 si mo'achuu hin dandeenye, maaliif isa? Akkanuma jechuun namni baay'ee wayita na bira seenu namni takka haga addaatti namootiin adabe hin jiru beekte. Wayita ribsitti mootilee nan amannee, namni baay'ee wayita akkana jedhu nan amanuu. Gin amma ittiin wayita seentu waan 2000 seentiin adabtee baatee maal. Mucaan ni bareedaa, ja'a qabaayii jechaa jirti Samiiraan takka. Achi jala deemi. Maqaa keetiin maal qabda jedhi? Maqaa keetiin maal qabdaa jedhi? Maqaa keetiin maal qabda, bareedduu tiyya? Dabalataa godhaa. Dubartiin akka duraaniiti miti bara amma. Dubartoonni bara ammas waa qabaattanii nama deemu qabdanidha. Akkana jechaa deemtee akkana jettee baata jechuu. Dhuqeetaam. Maal qabda? Bara isaas jalatti. Akkaawuntii keetirraa maal qabda? Maakii, atumaan gaafadhuuni, yoo na sii taatii mucaa adeera kiyyaatiin taatii jettee yaaddi rakkoon qabu. Waan gaafachuu qabu. Maal qabda mee? Yaa. Ati immoo mee maal qabdi? Mee maal qabda, Samiiraa? Iyyee barreessi. Maal qabda? Beekumsa godha guys. Maqaa keetiin mana ni qabdaa, lafti ni jirti, ni jiraa miti, makiinaa maal, baajaajumallee saayikiliillee maqaa keetiin qabaannaan rakkoon hin jiru, ni beektaa? Yaa oofu. Haa oofu, saayikilii ni ooftaa? Wanti daarii haasaa irraa. Samiraa baddee anta Samiraa የሚባል ነገር እዚህ ስራ አላየሁም። ኤሰ በዴው በቃ ሰሚራ እኮ deebi ንጹህ ልብ ካለሽ ይበቃል። ነይ። Kootu onnee qabaannaan, onnee adii qabaannaan rakkoon hin jiru. Itti daameetiti yookiin ni gurraachomti yookiin ni addaatti. Ni addaatti. Lameen keessaa takka Illee jechuudha. Afur kenna ሀያ አሸም። ወይ ትጠልዣለሽ ወይ ትጠልዣለሽ። እኔ ምን አዲስ ስንት ነገር ሆንኩ መሰለክ። እስቲ ተው። አረ ይሄንማ ይሄን ያህል አይክፋሽ፣ ወላሂ አይክፋሽ። ኦሮሞ በእግር እንጂ በእጅ መሄድ ትተዋል እኮ። ሰው በእጅ ካልሄደ እንዴት ነው በእግር የሚሄደው? አረ aadaa keenya deebisnu malee aadaa keenya deebisuu. Maallaqa ka qabu harkaa maallaqa qaba malee miilli maallaqa hin qabu. Oromoo miilaan deemuu eegalte mana kiyya kana keessatti. አይገርምም ግን? አይ harkaan deema, harkaan deema. ጊዜ እንደ ቂንጣ ይገለበጣል እኮ። እኔ ግን ግን በነገራችን ላይ በጣም ብዙ gifter ኦች ነበሩ። ይሆናል ብዬ በህይወቴ አስቤ አላውቅም። ግን እኮ ቺስታ ሆኜ እኮ አይደለም፣ ሀብታም ነው የሆንኩት። አይገርምም? ሀብታም ሲሆን በጣም ሁሉም ሰራቀኝ። አይገርምም? ያኔ በደሃ ጊዜ የማውቃቸው gifter ኦች ሄዱ። እንደዚህ ስቀመጥ ማን gift ይሰጠኛል? እስቲ Dabaltaa birra godhachuu godhaadha. Namni መነጽሬ takka darbu asna namni መነጽሬ takka darbuu hin dandeenye ኦሮሞ miti። እሺ አንድ መነጽር እዚህ ቤት ያልጣለ ኦሮሞ አይደለም። ውጣ ከዚህ ቤት bahi mana kana maan ilaalta man teessee maan ilaalta dhabar deemaa baha ውጡ ከዚህ ቤት። Amma biraallee namni dabaltaa hin goone Oromoon isinitti hin baay'isu. Hayyee, ani waan hin fira dhabeef hin qabaate hoo maal taateef fira dhabde? Sadde waan taga godhe anta mana kana osoo ati jirtuu naan akkanatti ta'a. Maal jedhan beektaa? Ati maal taateef fira dhabde? Ladies first, isin dura hin deemnu jenneeti nu isiin tongafa kenna. Suuta suutaan isin duubaan dhufna jennee isin eegaa jirra. Isinoo duubatti haftanii miliyoon harkisaa jirtan. Safirri tiyya takka Oromiyaan eessa kutte san bar fira dila tokkoon qaba gan ምን ሆኖ ነው ግን እንዴት ሰው ሀብታም ሲሆን ሰውን ይሸሻል? ሆ። ይመስለኛል። እኔን መቅጣት ያልፈለጉ ይመስለኛል ሳስበው። ወይኔ ቅድም ነው ያበላሸሁት እኮ ያክስቴ ልጅ። ፊቴን ይመቱ ይመስላችኋል? እንደዚህ መታ መታ ሲያደርጉ screen ኑ ግን እኔ ዞር ብላ አንዴ double tap አየር ላይ ነው 100 200 የሚሆነው ታውቂያለሽ። በጣም እኮ ነው የሚያሳዝነው። ሊሊ ሰዲ ሊሊ ሰዲ። እኔ እስካሁን ድረስ wanti na ajaa'ibu jiru ቤት የኡሙ ሴና ነገር ነው። መነጽር ጥላ ስትሄድ ማለት ነው። እሙ ሴና ጥሩ አላደረገችም። By the way እሙ ሴና ምን አይነት ስራ ነው? Ilili sadi kennaa ረብ ላ ኢላሃ ኢለላህ በቃ rakkataa mana kiyya xafi akkana.